Harri muddee 18 bara 2025 akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo yeroo kanaaf qabannee isinitti himuudhaaf dhufnee jirra. Odeeffannoowwan haaraa ta'an biraatii qabnaa. Odeeffannoo keenya bal'ina isaa isinitti himuun dura mata dureewwan oduu keenyaa isinitti himna. Odeeffannoo keenya kan jalqabaatiin humnoonni finxaaleeyyii faannoo haleellaa uummata nagaa irratti raawwatan jabeessanii itti fufanii jiru. Godina Wallagga Bahaa keessatti aanaa Giddaa Ayyaanaatti guyyaa dheengaddaarraa kaasee aga kaleessa galgalaatti walitti dhukaasa yookaan immoo dhukaasa lola jabaatu geggeeffamaa jira. Dhimma kanarraati odeeffannoo bal'aa isin biraan geenyaan waliin turtanii as keessatti argattu. Lammaffaatiin yookaan odeeffannoo keenya lammaffaatiin immoo ajajaan poolisii magaalaa Gambeellaa ajjeefamuu isaa hordofee jeequmsi guddaan gosaan eegalee jira. Achis waraana jabaatu geggeeffamaa jira. Dhimma kanarraas odeeffannoo isin biraan geenya. Odeeffannoo keenya biraatiin namoonni 2,288 Buqqaraa'uu International Commuter Skin ibsee jira. Dhimma kanarrattis bal'ina oduuwwan kanaa isiniif himna. Dhumarratti waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugalaa miseensota haaraa yookaan kaadhimamtoota haaraa leenjii siyaasaa waraanaa kennaafii ture. Eebbisuudhaan gara dirqama taanuutti bobbaasee jiraachuu ibseetu jira. Dhimmoota kanarraati odeeffannoowwan bal'aa kan isiniif kenninu ta'a. Isin nu waliin taatanii nu hordofuu hin dagatina. Toleegaa kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma isiniin jenne odeeffannoo keenya jalqabaatiin haleellaa humnoonni finxaaleeyyii faannoo godina Wallagga Bahaa keessatti addatti raawwachaa jiran ammallee jabaatee itti fufee jira. Humnoonni finxaaleeyyii kun erga torbee lamaasiitii poolisiin komaandoo Oromiyaa sakattaa taasisuudhaaf yookaan humnoota finxaaleeyyii kanarratti tarkaanfii fudhachuudhaaf gara godina Wallagga Bahaa keessa deemee bakkoota adda addaa kan akka godina Wallagga Bahaa keessaatti aanaa Giddaa Ayyaanaa Andoonee Dichoo bakka jedhamu fa'aa gara Angar Guutee fa'aa qubatee akka jiru beekamaadha. Haa ta'u malee garuu sana hordofee humnoonni poolisii Oromiyaa naannoo sana qubatanii tarkaanfii fudhachuu eegaluu isaanii hordofee raayyaan ittisa biyyaa immoo duubarraan dhaqee bakka isaan buufatan kana buufatee jira. Akka isaan jedhanitti yookaan immoo maddeen keessaa beekumsaan achirraati odeeffannoo nuuf kennan akka jedhanitti erga komaandoon poolisii Oromiyaa dhaqee achi buufatee booda raayyaan ittisa biyyaa dhaqee achi buufachuunsaa shira qabaa yookaan immoo komaandoon Oromiyaa tarkaanfii humnoota finxaaleeyyii faanoo kanatti akka barbaadetti akka hin fudhanne raayyaan ittisa biyyaa dhaqee achi buufatee gufuu ta'ee jira yookaan immoo danqaatti ta'ee jira jedhu. Maddeen keenya Angar Guutee irraati odeeffannoo kana nuuf qoodan. Egaa akkuma beekamu raayyaa ittisa biyyaa yookaan miseensota raayyaa ittisa biyyaa keessaatii yeroo adda addaatti meeshaa gurguddaa fudhachuudhaan gara humnoota finxaaleeyyii faanoo kanatti dabalamaa turuun isaanii ammallee akka dabalamaa jiran maddeen keenya naannoo sanaa irra deddeebiidhaan nutti himutti jiru. Tibba kana garuu poolisoonni komaandoo Oromiyaa dhaqanii naannoo sana buufatan sakattaa humnoota finxaaleeyyii kanarratti taasisuudhaaf rakkoo yookaan immoo danqaa itti ta'uu isaanii himatu. Kan danqaa itti ta'e immoo caasaa bilisiginnaa keessa ta'anii humnoota finxaaleeyyii faanoo kana deeggaruudhaan kanneen ajaja kennanii fi faanoof odeeffannoo dabarsan kennan ta'uu maddeen keenya naannichaa irra deddeebiin himaa turaniiru. Keessattuu guyyaa kaleessaaf dheengaddaa naannoo Andoonee Dichootti humnoonni finxaaleeyyii faanoo kun haleellaa uummata irratti bananii turan. Guyyaa dheengaddaa galgala jechuun muddee 16 bara 2025 naannoo gandoota akka naannoo Angar Guutee keessaati bakka Lalii jedhamutti
haleellaa namoota irratti bananiin nama tokko lubbuu yoo ajjeesan nama tokko nama Zalaalem jedhamu immoo ukkaamsanii fudhatanii deemuu isaanii maddeen keenya nuuf himanii jiru. Kun egaa guyyaa dheengaddaati. Komaandoon poolisii Oromiyaa sakattaa bobba'eera yeroo jedhamee yookaan naannoo sana qubatee jirutti haa ta'u malee raayyaan ittisa biyyaa naannoo sana buufatee waan jiruuf komaandoon poolisii Oromiyaa sakattaa taasisuudhaaf danqamuu isaa maddeen keenya naannichaa nuuf himanii jiran. Raayyaan ittisa biyyaa yookaan yeroo humnoonni finxaaleeyyii faanoo kun dhukaasa kana uummata irratti banan raayyaan ittisa biyyaa naannoo sana jiraachuu garuu dirmannaan taasise tokko akka hin jirre himaniiru. Kana malees edda galgala naannoo halkan sa'aatii 3 yookaan 4 gidduu 3-4 gidduu haleellaa jabaa naannoo Angar Guutee ganda Tulluu Leencaa jedhamutti humnoonni finxaaleeyyii faanoo kun dhukaasa bananii dhukaasni jabaan geggeeffamaa jiraachuu maddeen keenyaa nuuf himanii jiran. Kun egaa edda galgala edda halkan naannoo sa'aatii 3 fi 4 gidduu haleellaan kun ganda kanarratti ganda Tulluu Leencaa jedhamtu kanatti banamuudhaan ganda sanas weeraranii jiraachuu maddeen keenya keessa beekan ganama kana nuuf himanii jiru. Egaa ganda kana qabachuu isaaniitti kan nuuf himanii raayyaan ittisa biyyaa naannoo sana jiraatullee dirmannaa taasise akka hin jirre maddeen keenya nuuf himaniiru. Gandi kun yookaan gandi humnoonni finxaaleeyyii faanoo haleellaa irratti banuudhaan weeraran jiran kun Angar Guutee yookaan bulchiinsa magaalaa Angar Guutee irraati fageenya xiqqoo irratti kan argamu yookaan immoo wal bira akka jiran maddeen keenya nuuf himanii jiran. Kun immoo gochi kun hundumtiyyuu kan raawwatu komaandoon Oromiyaa irraatii dhaqanii nageenya eegsisuudhaaf yookaan immoo humnoota finxaaleeyyii kana irratti sakattaa taasisuudhaaf naannoo sana qubatan akka isaan hojii isaanii yookaan immoo opereeshinii hin geggeessineef tokkoffaa raayyaan ittisa biyyaa achi dhaqee qubatee jedhanii achi qubachuudhaan humnoota finxaaleeyyii kanaaf odeeffannoof deeggarsa adda addaa kennuutti jiru kaabinoota dabalatee jedhanii kun akkasittiin edaa haga ganama kanaatti odeeffannoo nuuf kennaniiru maddeen keenya. Dhimma kana egaa edaa halkan dhukaasa jabaa ganda jedhame kanatti banameen ganda sana weeraranii jiraachuu jiru. Arras hordofnee waan naannoo sanatti ta'uu kan isin biraan geenyu ta'a. Ammaaf odeeffannoon dhimma kanarratti qabnu kana fakkaataa kabajamtoota daawwattoota keenya. Odeeffannoo keenya kan lammataatiin immoo odeeffannoon qabnu akkuma guyyaa kaleessaa ba'ee ajajaan poolisii magaalaa Gambeellaa ajjeefamuu hordofee rakkoon nageenyaa magaalichatti yookaan naannoo sanatti mudateera. Caasaan nageenyaa gosaan wal qooduun rakkoo fidaa jira yookaan immoo waraana walirratti bananii jiraachuu aangawoonni naannichaa miidiyaaleef himaniiru. Ajajaan qajeelcha poolisii magaalaa Gambeellaa guyyaa dheengaddaa jechuun muddee 16 bara 2025 ganama rasaasaan rukutamanii ajjeefamuu aangawoonni mootummaa himaniiru. Aangawaan naannichaa kun yoo dubbatan yookaan immoo aangawaan naannichaa kan miidiyaadhaaf himan akka dubbatanitti ajajaan poolisii kun otoo hojiirra jiranii ajjeefaman kan isaan ajjeeses warra isa waliin hojjetan akka ta'ee ibseetu jira. Kun yakka gootiif gosaan adda fo'amee raawwatame waan nama gaddisiisudha jechuudhaanis dubbateera. Ajajaa poolisii kun ajjeefamuu yookaan ajajaan poolisii qajeelcha poolisii magaalaa Gambeellaa kun ajjeefamuu isaa hordofee saboonni yookaan gosti naannoo sanaa jiran gosti magaalaa sana keessa jiraatan gosaan wal qooduudhaan haleellaa walirratti bananii jiraachuu aangawoonni naannoo sanaa himaniiru. Maddeen garaagaraas himaa turanii jiru. Lolli kun jabaatee gosa gidduutti adeemsifamaa jira. Guyyaa kaleessaa haga galgalaattuu rakkoon nageenyaa guddaan mudatee jiraachuu maddeen adda addaa himaa turanii jiru. Ajjeefamuun hoogganaa qajeelcha poolisii magaalaa Gambeellaa kun gosaaf gosa gidduutti gosoota naannoo sana jiraatan gidduutti rakkoon nageenyaa akka uumamu yookaan immoo wal waraansee akka banamu taasifamee jiraachuu himaniiru.
Odeeffannoo keenya kan biraatiin dhaabbanni gargaarsa namoomaa International Risky Committee bara goolabamaa jiru kan bara 2025tti Oromiyaa keessaa qofa namoonni 288 sababa rakkoo nageenyaatiin qe'ee isaaniirraa buqqa'uu ibseetu jira. Dhaabbatichi walitti bu'insi naannicha keessatti mudataa ture jiruuf jireenya jiraattota naannoo kanaa barbadeessuu hanqina midhaan nyaataa daa'immanii hamaa dhaqqabsiisuu fi maatiiwwan qe'ee irraa akka baqatanis taasiseera jedha. Dabalees tasgabbiin dhabinsi naannoo Oromiyaa keessatti mudatee jiru naannichi bakka murteessaa ta'etti waan argamuuf daldalaaf sochii gargaarsa namoomaa biyyattiis kan danqedha jedheera. Dhaabbanni IRC yookaan International Risky Committee jedhamu gabaasa isaa kan bara 2026tti Itoophiyaan biyya rakkoon itti mudachuu malu jechuun addunyaarraa adda baasee keessaa sadarkaa afuraffaarra kan jirtudha jedhee jira. Kanaafis sababa kan ta'e jedhu walitti bu'insa baay'achuu fi rakkoo jijjiirama haala qilleensaa ta'uu eereera. Hanqinni maallaqaa gargaarsaa mudachuu mala jechuudhaan dhaabbanni kun akeekkachiisee jira. Naannoowwan rakkoon itti mudachuu mala jedhuun addunyaarraa adda baase keessaa Sudaan sadarkaa jalqabaarra yoo jirtu, Sudaan kibbaa lammatarra, Paalestaayin sadaffaarra jiraachuu eeree haalli nageenyaa rakkoo keessa jiru kan kaaba Itoophiyaa kan biyyattii rakkoof saaxilamu ta'us eereera. Walwaraansi qaamota hidhatanii socho'anii Itoophiyaa garaa garaatti raawwatamaa kan jiran jiraattota buqqisaa rakkoo gargaarsa namoomaas hammeessaa jira jedha dhaabbanni kun. Muddamni mootummaa federaalaa Eertiraa humnoota Amaaraaf Tigraay jidduu jiru waliigaltee nagaa bara 2022 taasifame balaa keessa buusuu isaas IRC yookaan International Risky Committee kun ibseera jechuudha. Tigraay keessatti ammallee namoonni 800 ol buqqaanii rakkoo hamaa keessa jiraachuusaa irra deebi'ee ibsee jira. Rakkoon jijjiirama haala qilleensaas bara 2026 kan itti hammaachuu akka danda'u gabaasni kun akeekeera. Akka raaga qilleensaatti qilleensi kaaba Itoophiyaa bokkaa hamaa kibba biyyattiitti ammoo gogiinsa fiduu danda'a jedhee jira. Kana hordofee balaan lolaa mudachuu danda'uun miidhaan namaa fi qabeenyarra ga'uu akka danda'u gogiinsi bakka mudatutti ammoo midhaan oomisha hir'achuu danda'as jedha gabaasni dhaabbata kana. Dhaabbatichi dhiyeessii gargaarsa namoomaa gadi bu'aa akka jirus dubbateera. Keessumaa waggaa darbe kana gargaarsi dhiyaatu dhibbentaa 50 gad kufuu eeree jira. Waggaa darbe kun hojjettoota gargaarsa namoomaaf baay'ee yaaddessaa kan ture jedhee ammas dhaabbilee fi hawaasni addunyaa gargaarsa namoomaaf akka tumsuu itti fufuu dhaabbanni International Risky Committee jedhamu kun ibsee jira, gaafates jira. Egaa kun kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhimma haala nageenyaa biyyattii keessaa wal qabatu yookaan immoo Itoophiyaa keessaa wal qabatu. Itoophiyaa keessattuu Oromiyaa keessatti addatti rakkoon nageenyaa guddaan mudatee jiraachuu fi rakkoon nageenyaa guddaan mudatee jiru kun immoo buqqaatii humnaa olii uummatarraan ga'ee jiraachuusaa ibsaa. Bara 2025 kana keessa qofaa Oromiyaa keessatti namoonni 288,088 ta'an qe'ee isaaniirraa buqqaanii jiraachuu qorannoon dhaabbanni kun baasee ni ibsa. Egaa qe'ee isaaniirraa buqqa'uu qofa osoo hin ta'in hanqinni nyaataa haadholiif daa'imman midhaan nyaataa mudachuu sanarra darbee immoo akkaataan itti deeggarsa dhiyeessan namoota deeggarsa barbaadan kanaaf akkaataan itti deeggarsa dhiyeessan rakkoo ta'uu yookaan immoo yaaddessaa ta'uu dhaabbanni kun irra deddeebuun ibseetu jira. Egaa kun walumaa galatti rakkoo nageenyaa yookaan immoo waraana Oromiyaa keessatti deemaa jiru hordofeeti. Waraanni Oromiyaa keessatti deemaa jiru akkuma beekamu waraana bilisummaa Oromoo fi Bilisiginnaa gidduutti guyyaarraa guyyaatti yeroo adda addaa waraanni walitti fufinsaan taasifamaa jira. Sana malees humnoonni finxaaleyyii faanoo Oromiyaa keessa seenuudhaan haleellaa bal'aa waraana bal'aa uummata nagaa irratti banuudhaan uummanni hedduun qe'eerraa akka buqqa'u humnoonni finxaaleyyii faanoo kun ga'ee guddaa taphatanii jiru. Keessattuu godina Wallagga Bahaa keessatti aanaa Giddaa Ayyaanaa, aanaa Kiiramuu,
Ana Sibusiree fi guutoo giddaa keessaa uummanni qeesarraa buqqa'eera. Akkasuma godina Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti illee aanota kanneen akka Abee Dongoroo Amuruu dabalatee aanota naannoo sana jiran keessaa hedduu keessatti humnoonni finxaaleeyyii faanoo namoonni nagaa yookaan uummanni nagaa qeesaanirraa akka buqqa'u taasifamee jira. Yeroo buqqaan kanatti immoo namoonni kunneen illee deeggarsa akka arganne ammas rakkoon nageenyaa kun rakkoo biraa ta'ee akka jiru dhaabbanni kun egaa ibseetu jira. Odeeffannoo dhimma kanarraa arganne kana fakkaata. Odeeffannoo keenya biraatiin immoo waraanni bilisummaa Oromoo kan zoonii giddugalaa miseensota haaraa tibba kana eebbisuu ibsee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo miseensota haaraa yookaan immoo kaadhimamtoota haaraa humna yookaan immoo waraanaa fi siyaasa leenjisaa turee dirqama ittaanuuf bobbaasee jiraachuusaa ibsee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo miseensota haaraa kana gidduu kana baasee yookaan immoo eebbisee dirqama ittaanuuf bobbaasee jiraachuusaa ibseera. Tolega kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoon yeroo kanaaf qabanne kana fakkaata. Waan wajjin turtaniif waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa fayyaa ta'aa isiniin jedha.